Namni tokko eenyummaa ofii Oromoo mulqatee bakka biraa seenuun laa yumkin, hin danda'u. Osomaa inni uf godhellee, namoonni inni itti uf godhe sun isa duuba Oromoo gaallaa jedhaan malee isan jaalatu. Kun waan agarree jirre jechuudha. Namoonni gariin hin dogongorinaa. Hin dogongorinaa. Yeroo haasaya tokko tokko kennitan, yeroo dubbii dubbattan hin dogongorinaa. Rabbiin illee ofirratti ilaalaa, mootiillee ofitti ilaalaa, dalagaa dalagaa. Dalagaa dalagaa, Rabbi sodaataa. Eessa kaxaani jira, eessa badiin jira jechaa dalagaa dalagaa. Sitti fakkaateef, jaalatteef, waliin nyaatteef, waliin dhuydeef, maslahaa waliin qabaatteef bakka hayxi jirturraa hin jallatina. Wallaahi, ayyi makaan walau kunta fi buruujin mushayyada, badhee feetetti duuta. Du'a badhee feete yoo jette, du'a jalaan baatu. Qaxaroon kee gennaan badhema Rabbiin itti sii katabe sanit duuta. Kana itti amanuu qabdan wayita dalaydan. Kanaan ala sodaa of keessa hin naqinaa. Bakka Rabbi itti duuta siin jedhe, waan Rabbiin saabiqaa sitti dabarse malee wallaahi waa takka hin taatu. Kana itti amanuu qabda awwala. Namoonni gariin keessan keessaanillee Arabiin arrabsaa maalii jecha amma sheekota keenna ustaaza Sheehajjii jedhe sanan anaa miti, kitaaba san dubbadha, achi deema. Kitaabni sun sirrii moo sirrii miti ka qara'ame sun laala, irraa deebisuuf fiiguu dhiisa. Kitaabni sun sirrii moo sirrii miti? Kitaabni sun yoo sirrii ta'e hawaasaa gadi dhiisa. Ana maal gootanii natti duultan? Ani ana kalas, ani ana, ani raayii kiyya dubbadha. Namni nan masaku an hoolaa miti. Hoolaadha wanni namni masakee 100, 800 duyda duumaan faaq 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 jedhaa yaatu. Ani hoolaa miti, an sammuu kiyya qofaan deema. Rabbin arga, namni nan ajaju. An maal akka dubbadhu, maal akka haasa'u, maaltu dogongora na naqa, maaltu dogongora irraa na tiisa jedhee live dhufa malee cambuun dhufan jayyidan beeka. Waan dubbadhu kana yoo kaxa'e ammoo dogongora kiyya matarratti ni fudha. Waan hin dogongorin ammoo osoo biiliyoon 8 addunyaarra jiru kun dogongorte naan jedhe, Rabbi biraa yoo walitti nan fidin hin fudhu ani. Kana beekaa, kana beekaa tokko. Lammaffaa san akkasi beekaa, wanni wannaa godhaa ooltan hin jiru jechuudha. Lammaffaadha. Oromoo saalfanne Oromoo jenneeyyuu isin waamu amma. Tastagrib. Mataan kun gariin maraattuu nu se'a, warri maraattuu nu se'u sun mataan isaa maraataadha. Warri maraattuu nu se'u sun matammaan namicha sanii maraataadha. Oromoo 55 million, 60 million Oromoo ka ammoo sadarkaa takka 1 million hin geenne mi baay'ina laakkayinaa. Isin 1 million hin geettan. Walaakin 55 million kana astagrib sila ummanni kun manaa bayamoo dhugaan 55 million gaya jedhee ani fakkara adda tiyya taa'e. Limaadaa nu taqliila goota, gadi nu xiqqeessita, nu maalii goota jedha gariin isaa. Dalagaa teennattu nu xiqqeessa, dalagaa teennattu gan nu deebisa. Oromoo haga sharikaan shaamaa oomishtu hin kasaartu haga Oromoon jirtu. Sharikaan shaamaa ibsatan kana sini kalaami jayyidan akkaan. Sharikaan shaamaa oomishtu hin kasaartu haga Oromoon jirtu. Kajeelina. Sharikaan shaamaa bobeeffatan kana oomishtu haga Oromoon jirtuun kasaartii sammuu keessaa isin haa deemu. Sammuu keessaa. Siyaastanyoota Oromoo, doktoroota Oromoo, injineerota Oromoo, ulamaa Oromoo, qaisii Oromoo, loltuu Oromoo, kulliin keessan. Kulliin keessa waan aalama irratti, taarika aalama irratti hin argin isinirraa agarre. Jayyidan isinitti himna. Kulliin keessan loltuu Oromoo, qeeysii Oromoo, ulamaa Oromoo, shabaaba Oromoo, shaabbittii Oromoo, jaarsa Oromoo, jaartii Oromoo, waan taarika addunyaa kanarratti hin qara'in isinirraa qaraaninu. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah, madrasama kanaa isinirraa barachuun kenna. Ni'ima ummatuma akkanaa kanaa arguun jiruu duniyaa tanarra teenne, yaa Rabbi, tililiyeen nageenyi sitti haa jiraatu. Ummata yoo namni sabni isaa du'e suuqaa fi koksitti fiigu shaamaa bituuf. Alhamdulillah, li'awwali marra taarika addunyaa irratti illee Rabbiin nu agarsiise kana. Sajjil taarik walaa haraj. Ummata yoo hawaasni isaa wareegamu, yoo hayyuun isaa wareegamu, yoo shabaabni isaa wareegamu, yoo qeerroon isaa wareegamu, jaarsaa jaartiin ilmaaniin shaamaa fixuu gara suuqaa ciisu fiigu, shaamaa qabsiisuuf, dukkaneesse gadda mul'ifachuuf. Alhamdulillahi, Oromoo agarre. Alhamdulillah. Namni sadi duunaan shaamaan qabsiifame halkan kana. Sharikaan shaamaa addunyaarra jirtu tun hin kasaartu haga isin jirtan. Thank you, sharikaa shaamaa tana nu oomishte, atillee galatoom. Kibriita warra nu oomishe, walla'aa warra nu oomishe, galatoom. Guyyarraa wareegamni ni kennamaa. Nu shaamaa bituu suuqarra fiigna. Dargaggeessi mataan hagana gaga'u kun shaamaa bituu suuqarra fiiga. Mataan hagana gaga'u nyaatee nyaatee jedhu kun. Shamareen shaamaa bittuu Tigree takkaa shaamaa qabsiiftu bi'ummi aayuniin agarrean. Maal gootanii sharikaa shaamaatiif mallaqa gadi fixxan isin? Namni sadi duunaan shaamaa qabsiiftan, namni tokko duunaan shaamaa qabsiiftan, haga guyyaa 3tti shaamaan achirraan socho'u, profile shaama marra kaayatee achirra taa'a. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillahi, kanallee na agarsiiste Rabbi aalama warra shaamaa gabbaru. Warra ruuhii namaa gadoo kafalachuu ofirraa deebisuu hin beeyne. Shaama madhaabuuf deemu. Amma isinirraa osoo waa taane, Abu Musaabiin tokkollee waa ta'e jedhani shaamaa qabsiiftan. Shaamama isin. Ibidda qabsiifatanii shaama. Yaa ilaahi, yaa mootii ardassamaa. Thank you, sharikaa shaamaa warra kibriita oomisha. Qabsiisa. Namni tokko irraa dhooguu hin danda'u. Wayita jaarsaa fi jaartii fi ijoolleen shaamaa asitti qabsiisanii gadda ufii mul'ifatan. Shaamattu achirra jira malee inni asii ammoo keeka muraa bara. Gaddi itti hin dhagayamne. Shaamaa achirra kaayate malee asii keeka mura, jaartii wajjin dukkana. Keeka mura inni. Galatooma. Baga shaamaa warri oomishellee oomishe, baga isinillee aalamarti 100%, 90% warra shaamaa bitu Oromoo godhe. Rabbii kana nu agarsiisellee, alhamdulillahi thumma alhamdulillahi thumma alhamdulillahi thumma alhamdulillahi. Hin dhumin sharikaan shaamaa ammallee. Haasoyni kiyya kun jayyidan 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 akkaan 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 warra shokolaataan ta'inii gala. Shakaashika wamaa adraakum shakaashika ammoo dubbimmaan tun ittiin gortu ka. Isinii galaami. Haasoyni ani haasawu kun akkaan isinii gala, hunda keessaniin gala. Oromoo aslii taate hin gala. Shokolaataan hin galuuf. Shokolaataan akkanumatti ilaalee beeka, jasada isaa beeka. Ka'ayyin kaan. Lammaffaa moo sadaffaa, tartiibni dubbii ittiin oofan tartiiban qabdu. Oromoon akkamitti dubbii tartiibaan ooftaaf? Ummata tartiiba qabu dubbii tartiibaan oofta. Tartiibaan qabdanii tartiiba lammaffaa, sadaffaa, dhibballee yoo jedhen danda'a. Wamaa adraakum jecha an jedhu ka isin hammeessu, ka dubbiin ammoo haqiiqaa lafa teettu. Dhagaanarra. Dubbiin haqiiqaa lafa teetti. Lammaffaa. Argina caqasa ummata shaamaa. Dhageettanii mee ummata shaamaa jechaan haasa'u kana hin dhageettan. Anillee wayita kana shaamaa keessa jira, adda uf baaseetii miti. Lammaffaa, kaleessa wayita Amaara dachii naafxanyaa, dachii Amaara irratti lolli baname. Istagribu matama keessaniin fakkara. Wayita gara Wallootiin lolli baname, dachii Amaaraa seene. Isinii galaami? Haasoyni an haasawu kun akkana isinii gala. Mataa yoo nu dalageen gala yookiin hin galu. Dachii Amaaraa seene waraa isinii hima. Ameerikaa labsee qabeenya qabu mara fixee fiigaa gale. Akka Taammaany faa, akka Mokonnon Moomaali kawannaa jedhu san faa. Goojjamii ni birmate, Goondarii ni birmate. Yamililik zamachaa jedhee ruuhii ufii kenne, dubartii dhiiraan zorraf jedhe. Dhiira Amaarri. Naafxanyaa jajaa jedha Abuu Musaab qara. Wallaahi harka biiliyoon nu caalti. Biiliyoon, tilileen adadni isaa kan beekamne. Yamililik zamachaa jennaaniin yamililik zamachaa. Zurraf jennaaniin zurraf. Goojjamii birmatee, Goondarii birmatee, Baardaarii birmatee, eessaa birmatee, ka Finfinnee jiru birmatee, ka Oromiyaa keessa jiru birmatee, la Amaaraa, la Mililik, la Itiyyee Xaayituu jedhee ruuha isaa gabaasee ijoollee isaa wajjin Oromoo shokolaataa itti eda'atee kasaakasee kasaakasee lola haga ammaa ibidda dachii isaanirratti deemu saba ufiitiif dhaabatee alarraa keessarraa lolee qicicic godhee dubbii qabe. Amaara Mililik jenneen arrabsina. Mililikii Mililikii caalu nuhi. Nu Mililikiin hin gennu. Mililik hadaaraa isarratti, saqaafaa isarratti, istiraatiijii isarratti eenyummaa Mililikii ufii ni beeka. Mililikiin isaanii akka miidhamu fedhu. Taammaan Ameerikaa galee qabeenya osoo qabu, waan mara osoo qabu, zurraf zurraf jedhee hamilee ta'ee fi shabaabni isaaniillee buqqa'ee bakka jiru la Amaaraa la Mililik zamataa jedheetni ka'anii hundi isaanii haga ammatti lolutti jiran, dhiiga kennanii dubartii dhiiraan. Wayita har'a ammoo wareegama Walloo keessatti nama nagahaa qabanii gorra'anii tumanii ajjeesanii rashananii deeman, nama nagahaa rashanan. Wallaahi kuni waan nyaattee dhuyduumi osoo nama taate namaa miti. Nuti Oromoon hin kijibnu, walitti himna. Rashananii nama laal mana isaatii gad fuudhanii rashananii 50n 60n ka miidiyaan hin mul'isin, ka Rabbiin tokkochi qofti quba qabu, gaara keessatti dubartii dhiiraan ka rashanaa jiran. Nyaannee quufnee haga matatti ol tuulannee eega xiggaraan nu jedhe shaamaa bituu gara suuqaa fiiynanu. Shaamaa qabsiisuu. Maali Oromoo, maal taatan isin? Amaara kana laala. Islaama isaanii, kiristaana isaanii, qeessa isaanii, islaamni tokko, islaamni tokko, islaamni tokko kanuma iyyitan. Islaamummaa tokkummaa eenyutti hojjaan balleesse? Islaamummaa tokkummaa eenyutti hojjaan balleesse? Garuu gosti Amaaraa tuqamnaan asaatizni ustaazonni ka Amaaraa hundi isaa Amaara wajjin dhaabate, Amaara wajjin dhaabate jajjitan. Haaruun miidiyaan isinima isin siyaasaan isin hin galuu bar. Eega mataan kun isin qollofamee jedhe baay'ina keessan turee jira. Haaruun miidiyaan guyyaa tokko hawaasa Oromoo, ulamaa Oromoo gadi bahee Oromoo tokko affeeree hin dubbanne. Guyyaa tokko masjida gubatu ka Oromoo tokkocha affeeree hin dubbanne. Walaakin har'aan fitnaan Oromoo jidduun kaanaan kaan achii waamee affeera, kaan asii waamee affeera, akka amantaa fakkeeffatee wahaa huwa kadhaab, kijibaadha. Harun miidiyaa maqaa Islaamaatiin banattee shokolaataan shakaashika achitti guurtee achitti shakaashakaa oolti. Kun fahimnaa jayyidan, akkaan beeynanu, akkaan fahamnillee, akkaan nu galellee. Yoo sii hin galin ani hoolaa miti kasi jala deemuuf. Isinii gala haasoo an haasoo kun jayyidan isinii gala. Wallo keessatti hin cal'ifnee bar. Hin cal'ifnee bar osoo mataa kana keessa nu jiru wanni jiru. Bar warra aktiivistoota Oromoo jedhan kana kan miidiyaa kana gubbaa guute kana mallaqa yuutuuppii yoo buuseefii jedhe badee bar. Yuutuuppii mallaqa wayii buusee fi peejiin isaa guddannaan wamaa adirraa kun badii inni badu qabsaayaa fakkaatee dhufee maniin faranjirraa itti buunan shushuluqut. Wareegama amma Wallo keessatti deemu, ajjeechaa amma Wallo keessatti deemu, aalimni tokko 100%rraa harki 90 yookiin harki 100 ummanni dhumataa jiru kun ummata Islaamaati. Aalimni tokko gabbayee ummanni Oromoo Walloo maa du'an maan jedhimme. Ana maanatti aartan ana. Ana maanatti aartamme ana mee maal isin godhe ulamaa tuqee maalii tuqee shokolaataa ulamaan tuqne? Namnummaan tokko, shaksiin tokko gadi ba'ee ajjeechaa Walloo keessatti deemu sun haa dhaabatu maan jenne. Wareegamni Walloo keessatti deemu sun maa haa dhaabatu hin jenne. Kulli miidiyaa ejjennoo baasa. Ejjennoo maali? Ejjennoo waan bira. Ejjennoo maali? Ejjennoo kaanillee ejjennoo baasa. Ejjennoo faallaa ummata dhumatuu kanaan ejjennoo baasa. Ejjennoo teessan kan namni isinirraa hin fahamne, ka Rabbiin aalamaallee isinirraa hin fahamne. Warra osoo dhiiga gadi yaa'u argu waan biraa haasawu. Daldaala ofii haasawu. Walloo keessatti wareegama kana hin jedhamnettu kennamaa jira. Wareegama kana hin jedhamnettu kennamaa jira. Ka miidiyaan tokko quba isiin qabne. Miidiyaan tokko quba isiin qabne. Kaleessa wayita Tigraayin keessatti lolli qabatee lolli bade, miidiyaan Oromoo taqxiyaa kaasaa jedhee waa'ee Maqalee keessaa qofa taqxiyaa goona nuti. Maqalee keessa akkana ta'e, namni akkanaa dhumate, namni akkanaa bahe. Ka Walloo ammoo taqxiyaan qabu har'a limaadaa yoo jennee nu gaafannu jawaabni hin jiru. Jawaabni hin jiru. Taqxiyaa miidiyaan hundi isaa aktiivistoonni Oromoo feesbuuka kanarraa haga anaan bootti dhabataate. Waa baay'ee dhufnee nummaan raddii goonee raddii goonu waqtii hin qabnu. Wanni ammoo Walloo keessatti deemaa jiru wareegama ajjechaa gara maleeti. Faannoon Amaaraa Oromoo dhage. Faannoon Amaaraa ati Oromiffaa dubbannaan Walloo keessatti jennaaniin intaa haqadiyyaan kee dhumate. Walaa mootummaan seera si dhiyeessuu, walaa achi si dhiyeessanii si murtii fudhachuun hin jiru. Kakak gaarri marti ilmaan Wallooti, reeffa ilmaan Wallooti. Yoo an sitti himu kana fahamta? Hin fahamtu. Maal dalaynaa yoo jettee na gaafatte, waan dalaydu atuun beeyta. Sitti himu. Waan dalaydu atummaan mataa kee ni beeyta. Shabaaba, ojoollee nagahaa, ojoollee miskiina Wallagga keessaa baasanii wareegan kaleessa. Ojoollee leefu lafaa dhufaa jirtu wareegan. Heeydar in haqqifta. Meen jedhuudhis. Dhagayi, ojoollee wanni ojoollee san tuqe si haa tuqu bakka ati geettetti inshaallah. Dhageetta, ojoollee san baasanii wareegan. Oromoon waraanni Adda Bilisummaa Uummata Oromoo shaamaa dhaaba marti isaa. Kulli shaamaa dhaaba. Warri gugurdaan maalii jedhan uuma sanuu quban qabu, waan namni baniin Aadam keessa jiru qubaan qabu. Waan biraa haasaya. Qadiyyaan isaa qadiyyaa biraati. Dhiisaa, maqaan dhooynu nu amma. Wareegama Wallagga keessatti ojoollee daa'ima wareegan san kulliin keessan shaamaan deebiftaniif, shaamaa sharikaa shaamaa bittanii shaamaa dhaabuudha isin badhee geettan maratti shaamaa. Isin waan taariikni addunyaarra hin jirre fidina. Isinirraa barataa jirra, taarika addunyaarra hin jirre isinirraa barataa jirra. Waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromoo irraa barataa jira waan taarika addunyaarra hin jirre. Dhagaa isin hima. Waan taarika addunyaarra hin jirre siyaastanyoota Oromoo irraa barataa jirra. Mara eeytu qaxxu an umme ija kiyyaan takka argee hin beeku. Namni ni wareegama. Namni ni ajjeefama. Maqaa shaneetiin jedhanii, maqaa waraana adda bilisummaa uummata Oromootii jedhanii namni wareegama, namni ni ajjeefama. Hoogganaa waraana kanaa as bahee ajjeechaa uummata kanaa, istiraatiijii kaayoo isaan ittiin ajjeefame ibsa uummata Oromootiin hin godhu. Cim. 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 Waan uummata Oromoo Walloo irratti deemaa jiru kana hoogganaa waraanaa as bahee ibsan godhu. Kun amma nama qeequu miti, istiraatiijii kaayoo lolli addunyaan ittiin lolame. Hoogganaan tokko rakkina hawaasa isaa ka hoogganuu ibsa godhuufii qaba. Akka istiraatiijii lola ittiin deemaa jiran ibsa godhuufii qaba. Barreessaa miti. Barreessaa anuun barreessa. Taa'eetuma barreessee gadi dhiisa. Abbaan fedhe ni dubbisa. Haasaya barbaada namni. Tarkaaffii fudhannee miti. Tarkaaffii istiraatiijii tarkaaffiin ittiin fudhatame san miidiyoota Oromoo irratti dhiyaatee hoogganaan Oromoo hawaasa hoogganaan Oromoo Jaalmarroodhaan miidiyoota OMN irratti dhiyaate, miidiyoota Oromoo hunda irratti dhiyaate waa dabarsuu qaba. Miidiyoota balaaleffachuun ammoo istiraatiijii biraa, kaayoo biraa sammuu keessaa qabaachuudha. Siyaastanyoonni Oromoo ta'ala keessa jirtu waan biraa dalayti. Kun hin agarre ka takka aalama irratti, waan aalama irratti hin argin maal akka isin hin jedhu barbaaddan isin. Siyaastanyoonni waan biraa dalayti. Waraanni waan biraa dalaga. Qeerroo waan biraa dalaga. Sheeyni waan biraa dalaga. Qeeysiin waan biraa dalaga. Ofii ammoo qabsaayaadha marti isaa hin jiru wanni akkanaa aalamarra. Kuni nigdii ilma namaatiin nagaduudha malee ilma namaa bilisoomsuu miti. Jijjidan isinii hima. Ilma namaa bakka bakkatti ciranii kun waraana daggafa, kun siyaasanyaa daggafa, kun maalii daggafa. Mee qooyaa. Ani gaafii isin gaafadha. Ummatootummaan siyaasanyoota Oromoo doktora, injineera, profeesara, maarii, maalii, wammaa adiraa kaka adanni isii beekamtee kitaabni walitti qabuu hin dandeenye kun isinummaan matammaan keessan saalfattanii biyya faranjii keessa teettanii asuma baatanii akkuma kiyyaatti, akkuma ijoollee biratti nama du'e qofa laakkoytan. Saalfattanii isinummaan matammaan keessan maal himuu as baatan? Meesi waggaa urga Jawaar du'e irraa nama du'e laakkoytan wajjin teettanii du'a hagana asiillee du'e, asiillee wareegame, shaamaa bitaa malee isin mee maal dalaydan hooggantoonni? Ummanni siyaastanyaa kun, ummanni Oromoo dippiloomaasii kam dalaydan isin mee? Miidiyaa irratti baatanii jennaaniin du'a ma laakkoytan akkuma nu laakkoynutti. Shaamama bitachuu laakkoytan akkuma nu laakkoynutti. Achi wayita deebitan dalagaa teessan oofattan. Meeqattu asirratti bahee anka maqaa isaanii hin dhooyne guyyaa 2 moo 3 dubbatee waan qabsoo Oromoo shukutum jedhee calise nu gahee guyyaa mara haasoyne mallaqa irratti arganna jechuudha. Dalagaa keessan ooffatanii yeroo fursaa qabdan as baataniituma haasaya hin jirre. Wallaggaallee namni afur du'e, Jimmaallee namni afur du'e, achiillee namni afur du'e, namni shan du'e. Kun istiraatiijiin Ameerikaa akkana jette, istiraatiijiin Faransaa akkana jette, kaayoon Umamul Muttahidaa akkana, Majlisul Amni Dawliin akkana, akkana akkana, wamaa adaraakum akkana adada isii baay'attu kan deebii hin qabneef. Kun eeybiidha. Saalfadhaa isinummaan matammaa keessanii. Wareegama Wallo keessatti jiru kun, hayyoonni Oromoo mee wareegama Wallo keessatti deemu kana mee maal qopheessitanii fi maal dubbattan yoo isin hin jedhan, waan takka hin qabdan sammuu kana keessa. Barumsi keessan kun barumsa aalamaatiin garagara moo barumsa aalamaatiin tokko yoo ta'e, ka barumsa aalamaatiin yoo wal fakkaate as bayaanutti akka aalamni itti barsiisee saba ofiifti qabsaa'etti. Haala ummanni siyaasaa dippiloomaasii alaallee oofu gara biraa deemu. Haala waraannillee gara biraa deemuun, ustaaznillee, sheeynillee gara biraa deemuun, aalimnillee gara biraa deemuun, qeeysiinillee gara biraa deemuun, kunniin wamaa adraa kunniin adanni isaanii baay'ate gara biraa deemuun akkamitti qabsooytanii biyya bilisoomsuu heddan? Su'aal gaafii namni baay'een na gaafatee achi isinii geessa jedheen isintu jawaabuu qaba. Tarkaanfii miti. Tarkaanfiin fudhatame, tarkaanfiin asitti zamana Minilik irraa tarkaanfiin fudhatamee dhagayaa jirran. Zamana Minilik wama adiraa kun zamana Minilik barbadeeffamee jira. Maaliin kun istiraatiijii sammuu nu guutee fudhachuu hin dandeenye nu. الناطق باسم جيش تحرير Oromoo Odaa Tarbii. Nama bakka cimaa keettan, bakka cimaa, bakka cimaa, bakka akkaan cimaa, bakka akkaan cimaa, kaayoo lolaa keessatti jechuun beeksisa dabarsuu keessatti bakka cimaa. Walaakin ammoo barreessaan dabarsa, barreessaan dabarsuun sun dogongora. Akka kiyyatti balleessaan dabarsuun sun dogongora. Ummata Oromootii kaayoo ta'uuf, ummata Oromootiif dubbii ol fuudhuuf, guyyarraa waan Oromiyaan kun itti oolte, waan waraanni Oromoo itti jiru aybayee ummata Oromootii ibsuun waan isa isin isa muuddani, waan isa muuddan wayan dubbadhe an. Badhee kana namni kaayan nama naaxiq jechuun nama taphaatii miti. Badhee kanatti barumsaaf qofa osoo hin ta'in, barumsa kanatti afaan qabaachuu, namni badhee isa keettan kanatti afaan akkaan qabaachuudha akkaan. Addunyaan tun 90% propagandaan lolti. Meeshaa osoo hin ta'in. Isin ammoo 90% qawween loltan jettan. Kun istiraatiijii kufuu qabu. Hayyoota Oromoo, siyaasanyoota Oromootii fi waraanni Oromoo maa gargar wal dhiiba akkanatti? Akkanatti. Eenyu bilisoomsuuf isin marti keessan? Maa wal dhidhiiba akkanatti? Akkanatti. Nama ofii feetan hin shuuminaa. Nama ofii feetan ebalu bakka kana na haa bu'u, ebaluu akkasii miti. Waraanni illee akkasii miti. Kun namni gariin amma hamatti fudhata. Hamaa miti, qeeqallee miti kun. Kuni kaayoo istiraatiijii waraanni ittiin deemu. Badhee kana eenyutti tora, badhee kana eenyutti dhaabata? Uummata siyaastanyaa kana wal mari'attanii bakka kana gatteettanii, badhee kana barumsa gahee kanattu itti qaba, bahee kanattu itti qaba, badhee kanattu itti qaba jedhanii akkanatti lafa kaayan malee, akkuma fedhii keessanitti hin oomishina. Akkuma fedhii yaada keessanitti nama muraada isinii galutti saba miliyoona 55 hoogganaa jirtan. 55. Haga ammaa nuti kutaa tokko bilisoomsuu hin dandeenye. Kutaa tokko bilisoomsuu ka uummanni Oromoo yoo rakkate keessatti baqatu. Haga Tigreen achirraa dhufte san waa baay'ee, carraa hedduu, carraa baay'ee baay'ee ka qabnu jechuudha. Tarkaanfiin finne tarkaanfii fudhannee qofaaf. Nuti wayita waliigaltee Tigreen gootanii geessitanillee, waliigaltee san nuu ibsaa maalii jechuu dhabnee nu wallaalaa miti, beekaadha, akkaan beeyna. Akkaan beeyna. Cal'ifnee tumateenne beeytanii, jarri nuu waan nuu tolu dalaynaa dalaydii. Waan nu hammeessun dalaydu, waraana keenna waliin dhaabannaa jenneetiin sararre shur lafa keenne. Walaakin wayita Tigireen biyya Walloo lafatti gattee deemtu, waliigalteen sun maal jechuun sammuu nama baay'ee seente. Walaakin sanillee isin gaafataa hin jirru nu. Waliigalteen sun maali? Uummanni Walloo waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromootti waliigale jedheetiin lola kanatti seene, amma wareegamaa jira. Waliigalteen sun maali jechuu silaa seerri isin gaafata. Walaakin isin gaafataa hin jirru sanillee amma. Dubbii ho'isuu, dubbii babal'isuu hin feenu. Kana isinii galaa miti jayyidan. Walaakin wareegama uummanni Oromoo sababa keessaniif Gujirraa qabee, Wallaggarraa qabee, Wallorraa qabee, biyyoota lafa baay'ee keessatti gaaf dur abbaa gadaafaa Karrayyuu wareegama uummanni kun sababa keessaniif wareegamaa jiru kana namaa ibsa. Hooggantoonni Oromoo Jaalmarroon fa'aa as bahi, Gammachuu Abbooyyee fa'aa as bahi. OMN irratti dhiyaadhu, miidiyaa keeti, miidiyaa Oromooti, maa balaaleffatta? Dhiyaadhu, irratti ibsi. Miidiyoota internationaloota Oromoon amma qabdu waliin dalaga. Siyaasanyoota Oromoo wajjin dalaga. Yookiin ammoo Oromoo bakka bakkatti nun cirina, dadhabnee jirra bes. Kam akka deeggaru nuun galu. Hawaasa jedha, anaa miti. Kam akka deeggaru nuun galu nu amma. Maal akka isin taatanillee nuun galu. Amaarri tokko. Siyaasanyaan isaa lol tokko, loltuun isaa tokko. Isinoo maal taatan? Zamana waggaa 150 waluma cirreetuma wal gurgurree, kun kaan jibbee, kun maalii jedhee, akkanumatti kun ana deeggaraa jedha, kun ana deeggaraa jedha, kun deeggaraa, hatta nama shayxaan illee dhufee ana deeggaraa jechuun hin jala qabe Oromoo. Tokko tahaa, afaan tokko nutti as baya. Kun Chaayinaa naasayin, kun Faranjii naasayin, kun Afrikaa naasayin, kun Kuddufaariin, kun Laayibeeriyaa, kun Siriliyooniin, kun Koteen kanneen naasayin, nutti afaan tokko, afaan Oromootiin nutti as baya. Asii what jedha, asii cat jedha, asii fat jedha. Maal abbaa, a'uuzu billahi, cinqaa nu keessa jiru nuyiif Rabbi walin beeka. Kanatti yoo dhufnu Ingiliffa haasaya. Kanatti yoo dhufu Chaayinaa haasaya. Kanatti yoo dhufu Sirilooniin haasaya. Kanatti yoo Naajeeriyaa nutti haasaya. Kanatti hundi isaaniitu taqaariira haarawa haarawuma sitti hima. Sammuun kee kun ka eenyuu qabataa hin beektu. Nama tokko irraa barbaanna nu. Isinii galaami jayyidan haasoyna haasoo kun nama tokko. Amaarri tokko. Hoogganaan isaanii tokko. Loltuun isaanii tokko. Siyaasaan isaanii tokko. Birriin ittiin deeggarsa oofatan karaa tokko. Saba ofii baraaruuf halkanii guyyaa dhiiga kennaa jiran. Isin lugaa Chaayinaa haasayaa, kun Siraaliyooniin haasayaa, kun Laayiberiyaa haasayaa, kun Chaayinaa, kun Bangaalii haasayaa. Wayita kanatti ati bilbiltu kun Chaayinaa sitti haasaya. Kanatti yoo ati bilbiltu Paakistaanii sitti haasaya. Ofii ammoo nuti qabsooytota Oromootii siin jedha. Kamirraa akka fudhattu ummati hawaasni Oromoo sammuun cinqamee jira. Hawaasa Oromoo sammuun cinqamee jira. Ana wajjiinuu cinqamee jira. Isinii galaami. Haasoo ana haasoo kun jijjitan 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 isinii gala. Yookiin ammoo nu hoolotii miti. Nuti hoolotii miti. Kama amma nama jala shaak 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 jedhaa ooluuf isinii hima dhagaa. Gariin keessan, wallaahi ani dhugaa malee hin dubbadhu, nama tokkollee saba Oromoo garagaratti illee hin qoodu, Rabbiin na argasan. Keessan jalaan bayan. Namni dhugaan hoogganaa ture, hoogganaa dhugaa haqiiqaa. Hoogganaa dhugaa Oromoof ka osoo kuun asiin marqu, kuun asiin marqu, kuun asiin marqu, kuun asiin marqu, marqa kanarraa gurra cufatee dalage Jawaar Muhammad akkuma dalageen itti najjahe. Mara isarraa kanaanuu isaa jibbiti bar, maal beeka jetti bar, isaa maal beeka jetti. Nuttu badhee kana maali maali jetti la. Wallaahi isallee jajuu fi miti, tokko ol qabee tokko gadi qabuu fi, walaakin hoogganaan dhugaa dhugaa dhugaan hoogganu uummata Oromoo Jawaar Muhammad qofattu as bahe. Waraanan tuqu, ebaluun hin tuqu, waan istiraatiijii itti kaayate san ammoo hin naffaza, ittiin gaya, bilisoomsuu qaba jedhee bilisoomse uummata Oromoo. Eegasii maaltu dalagamee waliin beeyna. Amma eega inni gara hidhaa seenee achi keessa ture, gariin mana hidhaa san keessattuu inni maal beeka, gariin isa achitti affeelaa, Rabbi ammoo keessa hin jiru affeelaa isin affeeltan kana. Waan is Rabbi isaa ta'u eega, Oromoo miti. Waan Rabbi isaa ta'u eega. Isinii galaami. Hin hammaate, nu nammeessinaa, nu nammeessinaa. Wareegama namni wareegamaa jiru kana waa baay'ee waan dhaabdanii qabdan. Waa baay'ee wareegama Walloo keessatti namni wareegamaa jiru kana, namni ajjeefamaa jiru kana, waa baay'ee waan dhabdanii qabdan. Waraanni Adda Bilisummaa Uummata Oromoo waa baay'ee nama 10n nama 20n dhaabuu eeydan, nama 10,000 ka amma geettan kanaa miti. Dhageettani, nama 20n nama 10n dhaabuu dandeettan. Wanni nu dhaabnu sun maali yoo jettan, wamaa adraakum, isinummaa wal mari'adhaa malee an amma miidiyaa kanarratti hin dubbadhu. Hin jira. Akka sirna yookiin kaayoo istiraatiijii addunyaan ittiin loltee lafa keettetti waan ajjeechaa uummata Oromoo irraa dhaabu hin beekan dhibbarraa dhibbatti. Walaakin isin san dalaguu hin dandeettan. Maadirii ammoo maadiriin hagaluu didean fakkareellee dadhabean ummata nagahaa manaa fuudhanii wayita ajjeesan gaara mara keessatti, san wajjiin ammoo shukitiin murti isa miidiyoonni kaamil ummata nagahaa Wallagga keessaa fuudhanii osoo waraanni Adda Bilisummaa Ummata Oromoo achi jiru nama nagahaa wareegan, ijoollee qeerroo akkana jijjiirtu babbareeddu tarkaanfiin fudhatamee nutti asimtani. Billaahi alaykum, mee isinirraa tolaa wanni kun laalaas. Yoo itti haqa dubbatan baay'een keessan hin jaalattanii, nama akkanaan hin saannu, nama akkanaan hin saannu, dalagaa isaatiin isa saanna. Maaltu deemaa jira? Ani fahaam jayyidan akkaan beekaan akkaan, alhamdulillah. Waan deemaa jiru kana ammoo sirna itti godha. Wareegama ummata Oromoo kana sirna itti godha, sirna itti godha. Karoora itti godha. Akka wareegamni uummata Oromoo Walloo irratti deemu kun gadi dhaabatu karoora itti godha. Hayyoonni gadi bayaa dubbadha. Wa illaa ammootu ummata ajjeefamaa jiru, ummata wareegamaa jiru, ummata fannifamaa jiru, ummata gudeedamaa jiru kanarratti as baatanii siyaasaa nurratti hin cabaacabina. Siyaasaa nama du'ee nurratti hin himina. Siyaasaa Ameerikaa nutti hin himina. Siyaasaa majlisul amni majlis akkana Faransaayiin akkana kana nutti hin himina. Arwaahni namaa, ruuhiin namaa akka tiifamtu nutti hima. Siyaasa akkana kana isinirraa barbaanna. Siyaasaa namni 50ni asin wareegamee Ameerikaan akkana jettee qiimaa maal nuu qabanu. Waggaa tokko isin eeyne, waggaa tokko kaamila waliin galtan. Wayita Amaarri walii galee hatta nafsi irratti walii gale waliin galtan. Funduuqa kaanitti wal geettan, funduuqa kaanii wal geettan, funduuqa ardii malee, samaawaata malee, dachii jala malee wanni takka isinii nafne amma walgahii qofa. Ebalu ebaluun qeeqa, ebalu ebaluun qeeqa, ebalu ebaluun qeeqa, torbee tokko funduuquma kana ta'a. Wayita gadi bayanii jedhan waliigalle jedhan, wanni isaan itti waliigalan sun ammoo Oromoo faayidaa takka hin fidu, ajjeechaa malee. Ummata akkami jedha, isinummaan mataa keessanii fakkara, ani hin dubbadhu. Subhaana hayyun laa yamuut, Rabbiin malee namni hin duune hin jiru. Ruuhiin marti isii ni duuti, walaakin seeraan ala dhumachuu kana balaaleffanne. Seeraan ala namni dhumachuu, osoo hayyoonni irra jiru, osoo dakaatirri irra jiru, osoo loltuun irra jiru, osoo maaliin irra jiru, hoolotii godhanii ilma namaa ima gorra'an. Ufii an ammoo Oromoo falmadha, Oromoo lola, Olom kana wamaa adiraakum jecha isin jettan kana ka Oromoo mataa hin seenne, mataallee seenuuf hin deemne. Waggaa kaamila siyaasa mata kaasoinaan waggaa kaamila. Ebaluu akkana naafxanyaa, naafxanyaan maal taate, ebalullee akkana taate, ebalullee akkana taate, naafxanyaan ammoo dhukkee nurraa kaafti. Dhukkee. Xiqqaa isaatii fi guddaan isaallee si rashanutti murteessee jira. Si ajjeesuu, si wareeguu, sirratti dannasuu, mana yaalatti ol si naquu, luka si caccabsuu, mataa sirraa haaduu, goga, areeda sirraa ciruu, gurra sirraa ciruu, masjida sirra diiguu, dubartii tee gudeeduu, diqaalaa itti dhalchuu, kun istiraatiijii jarri qaban. Walaakin ati ammoo homaa adraakum jecha kana ka asiin hin jenne. Ka ati akkanumatti fahamtu Oromoo shokolaataa yoo hin ta'in. Isinii galaami. Warra Walloo dhiira. Rabbi isin wajjin haa dhaabatu, Rabbiin tokkochi. Rabbiin tokkochi isin wajjin haa dhaabatu. Wallaahi Rabbi isin wajjin haa dhaabatu. Lal abboo, sagalee eenyu sii taha? Rabbi aalamattu sii taha, Rabbi sii haa ta'u abboo. Garaan nu boba'e abboo, Rabbi sii haa ta'u sagalee. Wallaahi Rabbi sii haa dhaabatu. Nama biran eegin, Oromoo bira. Ummanni Amaaraa bakka jiru walii barmatee, walitti bahee, walii iyyee, walii maalii tahee, wallaahi waliin halaakamaa jira. Walaakin teenna ammoo alliccaa fi miistoof qaywaxii Finfinnee fi Adaamaa keessa deemtee nyaattee kolfitee taphatti. Warra Walloo Rabbi sii haa birmatu. Hin eegin. Hin eegin, tokkoo isaanii bira nuu tumsanii, mootiin aalamaa sii tumsa. Faqat Rabbi irratti erkadhu. Waman yatawakkala ala Allahi fahuwa hasbuh. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Rabbiin bahiitii isinii godha, wallahi hin cinqamina. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Rabbiin bahiitii isinii godha, namarran irkatina. Wakaasatan Oromootti hin irkatina. Oromootti hin ergina. Aalimni tokko miidiyaa kanarra bahee waan keessan dubbatee isin Islaama. Nam tokko hin dubbanne. Namni masaaliha ofii jala deema, Rabbii maslahaa namaa jala hin deemne, maslahaa miidhamaa jala deemutti erkadha. سترون بأم أعينكم, ija teessaniin argitan. Adada salaattan Samad jedha. Adada ruku'a gootaniin Ahad jedha. Adada sujuuda gootaniin Samad jedha. خالق الخلق jedha. خالق الكون jedha. يا أحد jedha. يا صمد jedha. يا فرد الصمد. يا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رب يا الله jedha. Rabbi jala harka qabadha. والله ثم والله ثم والله isinii tumsa. إن بعد العسر يسرا. إن بعد العسر يسرا jecha Rabbi aalamaati itti amannee jira. Nama tokkorra hin kaayatina. Nama tokkorra hin kaayatina. Kalee amma tokko maqaa isaan dha'u Wallooma Kamisema, dubbii nu jenne, dubbii nuti ustaazoo sheekota sheejiitiin qeeqamaaf dubbii xiqqoma nu jenne san isii ay deebi'ee nutti asaasa. Hawaasni dhumataa jiru ammoo hawaasa Wallooti. Ganda inni keessatti dhalate. Kana dubbadhu. Kana dubbadhu. Waan jiru aalimoota itti dhiyaattu sanitti himi. Rakkina ummata keetii himi malee dubbii shokolaataa gubbaa kanaan himin. Dhiisi kana, dhiisi. Ulamaa achi jiru san argitee itti dhiyaadhu. Rakkinni akkana nu jira, nama akkana wareegame, mootummatti nu dhaqaa, waan adda addaa rakkinna ummata keetii boo'i malee jiruu maal qabdaa namarraa deebisuuf cinqamtaate amma? Jiruu maal qabda? Subhaanallah. Waan dubartiin keessa jirtu Walloo keessatti, waan dhiirri keessa jiru, waan dargaggeessi keessa jiru, waan ijoolleen keessa jirtu gurri isin hin dhagayin Oromoo akka ana dhagayetti. Isinii galaami? Waan kana ta'eef wareegama kafalaa jirru kana keessatti faayidaan ala kafaluu hin qabnu. Waggaa 150, waggaa 150 wareegama seeraan alaa kafalaa turre. Waggaa 150 wareega seeraa alaa. Ebaluun bakka keenya bu'a, ebaluun maaliidha, ebaluun maali? Ana allicaa nyaadhee nama lolatti kaasuun maali? Miistoo nyaadhee nama lolatti kaasa. Walaakin ammoo nama sanii faayidaa fiduu hin ta'u. Xiqqoo rakkinni baay'annaan afaan keessan qadaaddanii teettan. Waan akkanaa kanarra balaaleffadhallee yoo hin danda'in hin dubbatinaa. Warri Walloo lola irratti ka'ee jira. Lola irratti ka'e kana mootiin aalamaa irraa deebisa. Dhibbarraa dhibbatti jala sarara shuuriidha kun. Dhibbarraa dhibbatti. Warra gaaf dur Karrayyuu du'e shani ajjeese jedhan dhageettan, har'a miidiyaa nama waraabe wayii. Hobbitiyooma keessaa namni fixee. Kun wanni amma daliila isinii ta'u isin qabaami, dubbii sobaan akkatti isin wareegamaa jirtan, ajjeefamaa jirtan. Zamanni dhufa. Ka isaanii qofaa miti. Ammuma daqiiqamatti as deebi'a. Ammuma daqiiqamatti as deebi'a. Ammuma daqiiqa kun sunana, sunana, sunana. Duniyaan akkanatti deemti. Guyyaa mara hin mooyannaa miti. Guyyaa tokkon cabda, guyyaa tokkon deebita. Walaakin nama harka kennu keessaa Rabbi harka fudhata. Warra obsu ammoo Rabbi aalamatti irra oolcha. In shakkina, kana dhibbarraa dhibbatti jala sarara. Warra muddamu jalaa Rabbi harka fudhata malee warra obsaan yaa Rabbi jedhu wallaahi Rabbi isarra oolcha. Biduuni shakki, sunana anbiyaa, sunana nabiyyootatti amanaa deema. Hin cinqamina. Inna Allaha ma'ana. Rabbittu nu wajjin jira. Rabbittu nu wajjin jira. Rabbiin nu wajjin jiru warra siyaasaa, warra maalii, warra kiziree, warra firizii, warra shirizii kana sammuu keessa of hin naqina. Sammuu keessa of hin naqina. Yaa Rabbi, sagaleen siyaastanyoota, sagaleen ebalullee cufamte, tee qofattu hin cufamne jedhaan hime. Jedhaanii Rabbi naman komatina. Komii namaa asirratti hin haasayinaa, wallaahi al'aziim. Yaa Rabbi, uummanni kun sagalee cufate, sagaleen teen cufamtu jedha Rabbitti ol kenna. Satarawna bi ummi aayunikum, ija teessaniin agartan akkatti Rabbi isin wajjin dhaabatu. Isin ajaa'ibe Oromoo. Ajaa'iba kana isin ajaa'ibe. Wayita gaaf dur Tigreen dhuftee Finfinnetti dhiyaatte jedhan. OMN nama 6000, 7000, 8000n laaltan isin. Ani waan fakkatu isin hin fakkaate. Guyyoo waarii ofaa 6000, 7000, 8000n laalte. Tigreen duubatti dachaanaan ammoo 500tti dachaatan, 1500tti. Lolli akkanaa kun aalama keessa hin jiru. Isin warra hamilee nama kuffisu. Warra hamilee nama kuffisu. Nu Tigreerra hin kaayanne duraanillee. Miidhamtoota haaloltu jenne malee Tigreerra hin kaayanne, Rabbirra kaayanne nu jiruu teenna. Hirrifatinaa. Hirrifatinaa. Hin cinqaminaa. Akkuma kaleessa isin gammachiisetti ammallee isin gammachiisa. Wallaahi Rabbi isin gammachiisa. Wallaahi summa wallaahi isinii kakadha. Kana sure beekaan. Walaakin isin jarri dachaati jedha. Tigreedha, Tigreen si loltee hay abbaa lata. Edaa Tigreen si loltee Finfinnee si cabsitee masaraa mootummaa ol duudee akka zahabatti si kennitee ati biyya bulchita. Yoo qalaadaa mataan kee kun dalagaasi. Matammaan kee kun ruuha ofii sii kennitee waraana cabsitee Finfinnee duuddee masaraa mootummaa duuddee eegasii Oromoon haa bulchitu jettee sii kennita. Ati ammoo allichaa fi miistorra nyaattee Tigree eeyita. Maalaa yumkin kun, maalaa yumkin, waan taarika addunyaarra hin jirre hin xaxinaas teettanii qabsooytanii dachii teessan Oromiyaa yoo bilisoomsiftan tafaddalu hadal makaan Oromiyaan. Yoo ammoo qabsooytanii bilisoomsachuun ta'in wareegama akka hoolatti ta'a. Ganamaa galgala takka takkaan qolamtan. Takka takkaan qolamtan. Atadakkaru usuuda tokko laala, leenca wayii dhufee sangaa diimaa. Dubbii tana qabadha, jiggitan qabadha. Sangaa diimaa, sangaa gurraacha, sangaa adii itti ol seen argitanii isinii gala. Sangaa diimaa, sangaa adii, sangaa gurraacha itti ol seen. Yeroo inni ol seenee jedhu, sangoonni yeroo takka wal kaatee aatee ofirraa dhoggite. Ka gurraachaa kana keessaa waame addatti. Jayyidan isinii gala haasoo inni haasa'u kun. Kottu xuquruu jedheen, afaan keessan kan dhufaa jiru jayyidan isinii dhufa. Yoo hin falmatin, yoo istiin nagaa ooltee fayyaa ooltee maalii kana dhabin tu na tufa. Ani beeka, istiraatiijii amma deemaa jiru kana beeka. Dhageettas hima. Maal jedheen? Kottu mee ati xuquruu jedheen. Gurraacha afaan keessa sani ka isin jala gabroomtanii dhukkan isin ka'ee jala buluu eddasan naa xuquruu jedhan. Anuu live Amaariffaan seene caccabsee kan garana deebisee yoo na achin argitan, afaan nu dhufaa jiru kun. Naa xuquruu jedheeni, xuquruun ni dhufe. Amma haga kana maraan lolaa ooltan, nyaata wal saamaa ooltan, xuquruu kana isinirraa haa hir'isu, adii kana yoo isinirraa hir'ise hoo jedheen. Halkan wayita dukkanaa leenci baay'atee isinir dhufe, addeenna kanaan argee nyaataa jedheen. Ee, jechi kee dhugaa. Nunun tuyxuu miiree diimaa fi gurraacha isin hin tuqan. Diimaa fi gurraacha isinitti hin kalaahu. Xuquruu achii dhabamsiise. Qayyuu. Naccuu dhabamsiise achi. Dhageetta, adii dhabamsiise leenci. Eegasii guyyaa beela'ee guyyaa lammataallee deebi'e. Diimaa fi gurraachatti hafe amma. Diimaa fi gurraachatti hafe. Eeganaa itti ka'anii lolanii jennaaniin, koottu diimaa jedheen. Gurraachi kun guyyaa hin mul'ataa badhee fagoo, gurraacha kana sirraa dhaye jennaan, dhaye jedheen. Isa tokkochatti hafeemi, isa tokkocha adda dhufee nyaatuuf jennaan, hay sangaa adii jedhe gurraachi wayita inni nyaatu. Maa diimaa maqaan dhayini gurraacha maqaa dhooyte jedhe, adii guyyaa maqaa dhooyte jedhee gaafate leenca. Osoo gaaf dur adii san irratti shawwadamuu dhabne, gurraachaa fi anatti illee hin tartu jedheen. Dogongorri keenya adii san gubbatti jedheen. Dogongorri Oromoo arguu jirtan. Yoo hin falmatin silaa isin qoya rasaasuma qomaan falmataa namni. Isin kitaabnummaan isin qaraatan addunyaa kanarratti kitaabni falmii hin jiru, kan rasaasaan ala hin jiru. Wanni amma kitaabumaan ala manuma keessan keessa teettanii ka falmatantu jira. Kanan qaraaneyyuu isin takkaan baranne. Uummanni siyaasanyoonni dakaatirri kunniin si kitaaba akkanaa kanan qaraane, kama namni mana taa'eetuma mootummaa kana mataa garagalchu hin jiru. Baay'eetu jira, miliyeenatu jira. Walaakin qabsorraa fedhan qabdan. Qabsorraa fedhan qabdan. Waan hindoonni Ingilizitti dalayde kuma qabna. Amma isinitti himnaame, hin dalaydan. Maal goonaa iyyaa oola? Hin dalaydan abadal abad. Miistoo qaywaxii ispeeshaalaa kana laqamtanii jirtan. Dubbii namni isinitti himu iman fudhanne isin. Dalagaa basiixa dalaydanii biyya teessan bilisoomsitantu jira. Walaakin hin dalaydan. Isinii galaami waan kana ta'eef, Wallootii ya Rabbi isin wajjin haa jiraatu. Wallaggaatii ya Rabbi isin wajjin haa jiraatu. Karrayyuutii ya Rabbi isin wajjin haa jiraatu. Rabbii isin wajjin jirutu afdala nama tokkorran kaayinaa. Rabbi kadhaa, du'aayii kadhaa, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi isin haa qarqaaru. Kanaan ala ammoo wanni haasofnu baay'een hin jiru. Agartanii jirtanii, olii gad deemaa, shaamaa keessan sharikaan shaamaa ana itti bilbila, akka xiqqoo isii gad hin hir'anne qabsiisaa bakka jirtanii adada namni du'uun ilalliqaa. Isinii galaame, borurraa darsii nan qabu siiraa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam, siiraa rasuulaati isin barsiisa, qiisasa ambiyoota isin barsiisa, akka areeraa fi aana walitti dhuydanii qiqi gadi gootanii isin barsiisa. Eessatti isin barsiisa yoo jettan, yuutuubii keessa isin barsiisa. Abu Musabiin achitti soyxe yoona achi ilalliqaa. Amma.